Hiriyaa sobaa, amaloota hiriyaa sobaa 10. Yeroo waa sirraa barbaadan qofa sitti haasa'u. Gaafa ati barbaaddu hin argaman, gaafa ofiif si barbaadan malee. Gaarummaa kee akka gowwummaatti ilaalanii sitti fayyadamuu barbaadan. Gaafa waan barbaadan sirraa dhaban siin oodu, si cufan, amala sitti jijjiirratu. Milkaa'ina keetitti hin gammadan, akka ati isaan dursitee milkooytu hin fedhan, yookaan milkaa'ina isaanii sitti odeessanii akka sitti dhagayamu godhan. Yeroo hunda gad si qabu, bifa keetiin amala kee qeequ, filannoo kee akka filannoo kee akka jibbitu si godhuu barbaadan. Walumaa galatti akka gad aantummaan sitti dhagahamtu si godhuu barbaadan. Isaan malee isaan malee ati akka faayidaa hin qabne akka sitti fakkaatu si godhan. Yeroo siif hin kennan, sin dhaggeeffatan, rakkoo isaanii akka dhaggeeffattu barbaadu. Yeroo hunda neegatiiviidha, yeroo hunda faallaadha. Yeroo baay'ee hanqina ofii dhiisanii kan nama biraa odeessu. Of jaalatu, amala isaanii hin beektu, ni jijjiiramu. Yeroo hunda sababa baay'isu gaafa ati barbaaddu jechuudha. Iccitii kee sirraa baasanii tan isaanii immoo siif hin himan yookiin siif hin qoodan. Si to'atuu barbaadan, waan uffachuu qabdu, tan nyaachuu qabdu, eenyu waliin akka dubbachuu fi deemuu hin qabne sitti himu. Yoo nama tokko jibban atis akka isaaniitti nama san akka jibbitu guuza si oolfachuu barbaadan. Akka ofiif fedhanitti bocanii si jijjiiruu barbaadan. Fedhinnaa kee fi fedhinnaa keetii fi wanta jaalattu akka jibbitee kan isaan kan isaan jaalatan san hordoftu si godhuu barbaadan. Karaa gaarii fi wanta si fayyadu akka hordoftu hin godhan, karaarraa si maysu. Jibbaa fi oduu sobaa facaasu. Waa'ee nama biraa kana jechuun sirrattis akkanuma duuba kee deemanii haasa'uu jechuudha. Waan ati iccitiidhaan itti himte si duuba deebi'anii odeessu. Dafanii sitti mufatan. Dafanii sitti hin araaraman. Yeroo hunda siin dorgomu. Yoo ati wanta haaraya takka goote isaanis ni godhu. Yoo siin dorgomuu hin dandeenye wanta san akka jibbitu si godhuu barbaadan. Garuu siif waan baay'ee akka ta'an tola sitti oolan sitti himu yookaan si duuba deemanii odeessan. Garuu siif waan baay'ee takka akka ta'an tola sitti oolan deemanii sitti himu yookiin si duuba deemanii odeessu. Akka ati isaan malee nama biraa hiriyaa godhachuu hin dandeenye yaadu. Ati nama akkanaati, an nama akkanaati, isinoo nama akkanaati, saahibban keessaniif isin nama akkanaa yoo taatan of deebi'aa of laalaa.